Mala softi shini. Gizee jaarsi jiru jaarsi giincitti na finne ana. Jaarsi gizee jiru. Gizee san jaarsa wajjinaan giinci ga'uun dhufne. Zixana sabaatti. Isaan duratti yoo. Akkanuma jiraa miti ana. Ammallee odoon as keessaa ba'ee. Odoon makalaakaa kana keessaa ba'ee jechuudha. Shurrubbaan magaafata. Hin deebi'anatti jechuudha waan ta'eef. Akkanuma jira bakka gizee sana jaarsi baay'ee makaraan hojiin arge. Indoom yeroo jaarsi jiru san jechuudha. Kan biraati miti. Hin beeku hin haasofti. Arraba kee haa muru waaqayyo. Arraba kee gabaabsee arraba kee haa gabaabbatu. Maal jechuudha yoo qalbiin sirra jiraachuu baate yoo qalbiyyaan kee sirra jiraachuu baate namoo madaanaa isaa hin jireenya namaati sirra hin jiru qalbiyyaan. Inkaan anaa miti inkaan qoy ani todaafadhu. Niitiin jaarsatiyyuu amma kee arraba ni danne. Niitiin jaarsa antee sun jirti. Amma kee arraba ni raffanne. Teessee naasofti ajoollee qabdi. Hin beeku ani kana. Hin beekti waan ta'eef ishii bira ga'uu deemeen jiraayyuu ture. Waan ta'een waan ishii waan sila jiruuf dubbii kana keessa seenu. Ishiin hin beekti. Ishiin amma kana waan arraba dheereffatte waan hin taane hin dubbanne. Isheen humti kunoo kan giincitu niitiin jaarsa yeroo giincii na fidee dhufu inni jaarsi isheen hin dubbanne hin beekti waan ta'eef siree masaratii isaa waan beektuuf. Kan jaarsaa maaltu na dhibeena? Kan jaarsaa yeroo saruu jaarsi irraayyuu hin jira ijoolleen isaatiiyyuu hin jirti. Kan jaarsaa maal keessa maaltu naa gabbaa waan jaarsaa san keessatti jaarsi sirriitti beeka. Jaarsi dhibbuleecha kootiyyuu isa natti himaa ture. Sila haadha buleessa kootiyyuu akkatti ni qajeelcheef natti miiraayyuu ture. Nan beeka. Na wallaalee maal natti himta? Maal arraba dheereffatta? Maal soba haasofta? Sirra maaltu jira? Namaati. Qalbiyyaa keetiin jiraadhu. Qalbiyyaan keessarraa utaalee barahaatti gad deebi'eera. Si jibbee si tuffate. Nama taatee nama haasofta waan taateef. Qalbiyyaa keetiin dubbadhu. Qalbii keetiin ta'e. Ati nama. Akka qalbiyyaa ta'e. Malee mucaan koo maalii godhee inni akkana ta'e inni maalii asiin baasee asiin galchee. Yeroo saniyyuu namummaa naasoftaa. Maal hin beeku ani dabtaraa wajjin waliin deemu. Ofii keetii dadhabdee ani daftaraatti dabartu. Nama ta'e. Namummaa. Ati nama. Qalbiyyaatti deebi. Qalbiyyaa keetti ta'e. Kana sitti. An durattuyyuu kadhee hin beeku. Dhugaa sitti himu. Kan sirii masaratiin keenya gindiin keenya waaqayyo ta'eef malee kadhee hin beeku. Ani kottuutii mee kottu kottu namarraa utaali kottu narratti bu'iitii akkana na godhee hin beeku. Hojjedhee tan nyaadhan jedhe qotee tan bulan. Amma iddoo kana teenya hin quuqqamte. Wannoo ittiin hinaafte. Hinaaffasitti dhaabbate. Wannoon isoo taate kantiibaan isoo taate jechuudha. Kantiibaan Addis Ababa keessa jirtu yoo isa hunda nan beeka itti haasoftu yoo taate jechuudha. Akka nu daarummaa keetti dur daaraa keessa jirtu sanitti of ilaali. Anis daaraa keessa hin geenye. Ati ajjabamtee ajjaabaan deemta. Ani kophaa kootan deema. Waaqaaf lafa. Ati lafa taate.
akka waaqatti sirraa fagaadhaan. Isa beeki. Achulaan gaaxxattee ilaalta malee na bira dhiyaachuu hin dandeessu. Tonkoliin hojjetiin kan isin jiru kanaaf. Ambootti garagala warra amboo laale. Shorri dubbatti waan ta'e dhageetan. Namni ala bulu rakkatee bula. Namni firfaarii nyaatu rakkatee firfaarii nyaata. Jaalatee miti. Ani godaana keessa gisee meeqan jiraadhe. Hin beeku kana. Godaanaan bulleen manaan baaneen. Godaanaa bulullee akka wannoodha intalkas akkasne. Of eeggadheen bule. Birrii Oromoo namaa kennu. Ani gini kiis keessa baasitaan kennaa ture. Yoo kennan na fudha. Yoo Itoophiyaa lammaa nyaata. Fudhattu hoo zaraggaatu hin kennaniif. Honkan naaf kennu. Naa kennadhee fudhachuu nan danda'a. Gini namarraa fudhanne kiisi keessa baasee kennaan ture. Amma ta'e Rabbi na gargaaree jechuudha. Bakka fe'ee naa kennu bakka fe'ee naaf laatu garuu kiisii koo keessaa namaafuu kennaan ture warra achitti ta'anii warra isaa wajjin bulu. Dhiiraaf dubartiin bakka tokkotti bultii dhiirri bakka tokkotti sin bula. Dhiirri bakka tokko han bulu hin jira. Dhiiraaf dhiira kanneen biyya alaatti akkana godhamu jedhamu isaan keessa jiru. Isaan birayyuu honna kun nama akkanaati ati kan akkanaa barbaadan hiti bis jedhetan biraa deemu. Maal isin kan akkana warroota kanoo amma itti deemaa yeroo kanatti jechuudha. Naga fattaran na darban na dabaddabuudha barbaadan hin baay'atan jechuudha. Tadheetan biraa deemu lakkii na dhiisiin jedheen. Ginaan tukaanota maariidha. Nan taphaxabee biraa deema. Beeka. Akka itti dabu beeka. Hin beekan isaan. Garuu ani yeroo sanitti jechuudha. Baay'ee dhukkubsadha. Baay'ee na dhukkuba. Baay'ee walii gannaan naa waraacca. Baay'ee waan na biraa na goggodha. Kanaaf nan kadhee biraa deema. Naga fattare kafana irraa gaffafuudha. Shaanxaa baadhee tanan kafana irraa dhuffadhee tan deema. Shaanxaan irraa butuu barbaade kafana koo. Nan dide gadiisiin jedheen. Deemna irraa nan deema. Ani kana hundayyuu ta'een jedha. Kanaaf natti wannoon jedhamu natti hin dhaga'amu. Ala buleeraa waan ta'eef. Godaana keessa buleeraa waan ta'eef. Godaana ta'eera waan ta'eef. Godaana dha'een ka'e waan ta'eef. Daaraan ani jedhu sun isa kana. Daaraa keessa hin qaban. Natti hin dhaga'amu maayyuu. Wattaaddarri maal boo'ii keessa bulaa miti. Wattaaddarri bishaan keessa bulaa miti. Wattaaddarri laga ce'ee deemaa miti. Wattaaddarri baraa keessa bulaa miti. Kana bakka. Yoo du'e achumatti awwaalamaa miti qixalaan. Maaragaan saaxiniin kan awwaalamu eessatti argama. Kafana irraa baasanii gatanii qullaa kan awwaalamu hin jira. Hambinees natu hin jira. Kan allaattiin itti taphattu meeqatamatu jira. Kanaaf natti hin dhaga'amu. Akka feetis taate akka feetis taatuuf haasoftu. Jecha arraba kee keessaa bu'uun jecha nama miidhu akka hin taane waan jecha gara maalittiin akka dhufu gara waaqayyootti akka deemu waaqan dubbadhu namooman dubbate namooman hoo dubbatu namatu qabu waaqayyoodhaan hoo dubbatte garuu in sirreessa arraba kee irra taa'a waan ta'eef in sirreessa keessa kee keessaa ba'a waan ta'eef namooman dubbatte waan taane keessa of hin galchine biyya sin galchine fira keetis hin galchine zarii keetis hin galchine yeroo hunda gara maalii yookaan jedhamu kana keessa hin galchine aruusii kristaan kan jedhamu san keessa hin galchine beekaa goota waan ta'eef beekaa waan gootuuf jallatees itti deema akka ilmoo keetti akka ilmoo ati jaalattuuttan si gorsa machee haadha naataa ta'e ta'e yaadaa'eera. Machee hangafa kooti hangafa keetti ta'a innan ta'a hiriyyaan akkasitti si gorsa. Maaliif nama abbasaachaa yoo wanni rakkinni keessa jiru ta'e yoo wanni taane wanni xiqqoon ishee sharafattu ta'e nama abbasaachaa hin beeksisa.
akkamitti beekan akkamitti maal nama abbasaacha hin dhufa sibiraa kan dhufa waan ta'eef nama abbasaacha hojiin kee jechuudha. Waaqayyoon dubbatan garuu waaqayyo hojjette keessa kee keessa waaqayyo hoo dubbatu ta'e garuu nama abbasaacha isa siin jechaa jira. Maaliif astakakkalee tarraba kee irraa darba waan ta'eef hunda bira ga'aa waan ta'eef inaaffaadhaan mirqanyinatiidhaan tankoliidhaan kan hojjettu hoo ta'e garuu nama abbasaacha tankolii nama hin barbaachisu. Yeroo jaarsi jiru sanuu kanuma nuti jaarsan durayyuutu kunoo ejjumni koo akkas akkanaa siin jechaan ture. Yoo siif galu ta'e karaa ambo hoobuutu siif qajeelchuu warri amboo jechuun akka qajeelfama argattuuf malee dhaloota kee maal jedhee to'annoodha fidi siin hin jiru kan dhaloota keetiin barbaadu akka qajeelfamu siif qajeelu qofa bakka akkasuma hundumtu kennaadha bakka kennaa lafa keessaati kennaa waaqarraa dhufeedha kennaa lafa keessatti ba'u miti kan lafa keessattis ba'u ta'e haa kennaadha bakka irra naasii kennamu hosii kennamu gindii keetitu akkasitti sii kennamu hookasii kennamu ta'u hidda keetitu sii kennamu hookasii galgala jedheedha galgala maalan jedhe dhaloonni boru hin deebisaa har'a yoo jal'atee gara biraattis deemte hin deebisaa sirriidha. Hin deebisuutti fakkaata. Zamanaata meeqaaf gaaddisa shanee yaalatti aduun nama guutuu zamanaata meeqatiif abbootiin keenya ayyootiin keenya yookiin beekan Oromoo ayyoonni Oromoodha. Hayyoon Oromoodha. Kan waaqayyo qaban. Kan rifeensi isaanii daka hudduu isaaniitti irraan gad darbe. Kan rifeensi isaan dhedheerateeti kan shaarran darbe nafa isaanii dhoksu. Irratti goggogee kalarri isaanii qayyaree tortoree jiru. Kan shurrubbaan isaanii irratti jijjigee jiru. Qicaamii injiraa maalii hin horata hin beekama. Isallee irraa balleechee yoo shittaa akkatti itti deemtu kan foolii hin qabne kan godhu maali waaqayyoodha. Isayyuu irratti nafa isaaniitillee maalummaa isaaniitillee hin barbaanne kan waaqa isaanii ofirratti qabatanii kabachiisanii goota meeqa zamanoota meeqaaf turanii jiraatan jiru. Hanga har'aattillee hin jiru. Borus hin jiraatu. Iftaanis hin jiraatu. Gara fuulduraattis hin jiraatu. Sharri gajjanii fi tankolii gajjanii fi mootii kan jiraatan kan badan hin jiraatu hin jiraachisa. Waaqa mirqanyaa keessatti nama allaanni maal waaqa dheetan jira. Waa'in abbaa humnaa keessatti waa'in mirqanyaa keessatti nama hin jiraachifne waaqa maalitti iyyuu waaqa maal jedheetti dhufaare isa erga hin jiraachifne. Ani iddoo tokko dhaqeen hoo kan niitii ta'e yaadaa sammuu keessatti deemtu ta'e makiina si gachaan kunoo amma irraatti nan gachaan nan jira. Namummaan hin dubbatinaa bakka maal suba dubbatti. Kana gara qalbiyyaa keessanitti ta'a. Tokko kana. Inni lammaffaan immoo jaarsa fanni maannoo jaarsi maali alal harreedha ture. Kan jaarsa hoo ta'inoo ijoolleen isaatu hin jijjiirti. Jaarsi yeroo nani gonnoo saniyyuu na bira jira. Bakka meeqa ga'een jira. Bakka meeqa deemeen jira. Niitii jaarsaa ni jedhu san bira iyyuu deemee jira. As chaggaraa ture. Jaarsa biraa iyyuu dhaqeen na qajeelfamuudha. Kana miti. Akkatti sharriidhaan, akkatti tankoliidhaan, akkatti camaddadamtanii gara maaliyyootti gara wannoo kana wambarmatanaaf akkana deemnee hin argannaatti seeraan hin argattu. Maali wannoodhaan giddeetaadhaan isinumti bichaan wannoo ta'uu isumayyuu barbaadu kan hiddaan an dhalateedha wannoodhaan kan eenyu uumamaa sii kenname
kan keetti dirshaan keettidha kan kana dirshaan isaadha bakka. Humnaan intala ta'e jalatti hin qabdeen hin bulchitu ani korma horii qotiyyoo miti. Ani ራሴ dalchu. ኢትዮጵያን እግዚአብሔር ይባርካት። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር። ህዝቦቿን ልጆቿን አብዝታ ትባርክ። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር።